Diinni, diina caalee diina ati ofirratti teetudha. Yaada ifi qaddu yoo gaarii hin godhin, ilaalcha ifi qaddu yoo gaarii hin godhin, hariiroo ifi walii qaddu yoo gaarii hin godhin, wanti gaarii ati jettu kun marti nuyyuu gaarii ta'anee isitti mudhatuu hin danda'amu. Diina ofii ta'uullee ka dandeettu si'uuna. Itti garagaltee ammoollee jaala ofii ta'uullee ka dandeettu si'idha. Lamaanuu ofirratti godhuu ka dandeettu si'idha. Jaala gaarii ofii ta'uu dandeettaa, diina gaariis ifii ta'uu dandeetta. Haga ati deemuu dandeettu, haga dhaggeete, haga ati socho'uu dandeettu, haga silaa socho'u isa kakka'umsa keessa qoraate. Kakka'umsa horatii isaaf maaltu yoo qabaname keessa ifiitti kakka'umsa qabaatu qaba. Keessi kee yoo kakka'umsa hin qabaatiin miilli ka kakka'umsa qabaachuu hin danda'u. Bakki miilli deemu bakka jalqaba yaadi deemu, bakki yaadi deemu bakka waan silaa ta'ee isaa barbaade sanii ilaaluu danda'u. Namni gaafa ifi jaalate naa biraa jaalata. Namni ifi yaada gaarii gaafa qabaate naa biraatti ifi yaada gaarii qabata. Namni gaafa ifi kabaje naa biraa kabaja. Namni kabaja ifi hin qabne naa biraa kabajuu hin danda'u. Daawwattootaa fi hordoftoota chaanalii kanaa nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanutti hunda keessanii haa baay'atu. Ana obboleettiin teessan Hinsene Birbirsaa addaas viidiyoo haaraa akkuma kana immoo mata duree haaraa qabatee kan dhufeeru isinii qabadhee isin bira dhiyaadheera. Viidiyoo kana duraatti waa hedduu akka irraa barattanii tokko shakkii hin qabu. Isa kana laalisaan duraa laayik, sabiskiraayib, obboleessaaf obboleettii akkuma kana immoo hiriyoota keessanii akka inni ga'u sheer akka isin gootan isin gaafadha. Ani qophii kana akka isinii dhiyeessaaru obboleettii teessan Hinsene Birbirsaa hin naa ta'u. Ogeessaan kaameraa immoo naa ol goobanaa nufana jira. Hanga qophii keenya xumuraatti turtii gaarii. Ayyaan daawwattoota keenya qophii addaa qabadhee isin bira dhaadheeru. Qophii diqqoo adda ka ta'eeru kanaan duraarraati. Kana yoo isiniin jedhu wantoota hedduu gara waan biraatti yoo dabarsine hin ulaalla. Adda gara waan biraatti odoon ta'in gara keenyatti akka deebinu mata duree nu godhu qabadhee dhufeera. Balleessaa waa hedduu yeroo hedduu gara dhibii keenya. Lammaffaa, sadaffaa, afuraffaadha wantooti nuti kennu. Inni tokkoffaa wanti balleessaa jiru waan lammaffaa fi sadaffaa inni nu sababa nuti dhiyeessine isa odoon ta'in nu'uudha. Namni gaafa gara ifiitti hin deebi'in, namni gaafa gara ifiitti ana hin jedhin, wantooti kamiyyuu ifirraa akka jammaru yoo hin jalqabe, wantooti kamiyyuu ifirraa akka kaasee jalqabu yoo hubatin, yeroo kamiyyuu waan sarratti jijjiirama fiduu hin danda'u. Kanaaf mata dureen guyyaa har'aa gara ofiirratti deebinee, gara ofiirratti murteessinee, ofuma haa kaane, ofuma sirreessine, ofuma akka deemisa dandeenyu mata duree nu godha. Inni sunillee mata duree addaa an qabadhee isin bira dhaadheera. Diinni ofii si'umaa gara hafuuraatti yoo deebinu diina karaa sadiin laalla. Tokkoffaan nama, lammaffaan si'i, sadaffaan gubbaa kanarra ta'ee kan hojjetu inni. Jalqabaa ofirraa xixiisaan, ka lammaffaa irraa xixiisaan, ka sadaffaa ofirraa xixiisaan. Inni hunda kana keessa diinni guddichi diina gara keetiin ati ofitti teetudha. Namooti hedduun wantoota jireenya isaanii qabe gaafa si dhiyeessanu akka waan biraatiin sadarkaa lammaffaa, sadarkaa sadaffaarraa wantoota jiranu si ibsiisa yaalii godhan. Garuu inni guddichi diinni, diina caalee diina ati ofirratti teetudha. Diinummaa namis ijaaru caalaa diinummaa ati ofitti ijaartutti sirratti humna qaba. Kanaafuu diinni diina caalee diinni jalqabaa diinummaa ati ifitti teete sanidha. Kana yoo isiniin jedhu wantoota karaa adda addaatiin hin yaannaa wanta gara jireenya keenya irratti dhufu kan irra jirullee kan dabarrellee kan itti deemnullee hin yaannaa waan baay'eelle godhiisaallee hin barbaannaa. Wantoota silaa ta'uu feenu kamillee ta'ee immoo wantoota haala keessa jirru kamiyyuu inni guddaan jechoota karaa karaatti nutti dhufuun caalaa jechoota nuti waan sanii deebinyutu nurratti humna qaba. Diina ofii ta'uullee ka dandeettu si'uuna. Itti garagaltee ammoollee jaala ofii ta'uullee ka dandeettu si'idha. Lamaanuu ofirratti godhuu ka dandeettu si'idha. Jaala gaarii ofii ta'uu dandeetta, diina gaariis ifii ta'uu dandeetta. Diina gaarii akkamii ifii teeta? Diinummaan gaarummaa hin qaddu garuu diina jabaa ifii ta'uu ka dandeettu si'idha. Jaala gaarii ta'uu ka dandeettu illee si'idha. Jireenna qabbanaa fi jireenna tasgabbaa namoota jiraataranu diina namoota alaa hin qabne odoon ta'inii keessummaa ifiitti hariiroo ofiitiif eenyummaa ifii waliin jireenya qabbanaa kan isaan jiraatan wanni gochisiisaa jiru ifii walii hariiroo qabanu jaaltummaa gaarii waa humaniif. Dursi waan kamiitu jalqabasiidha. Wanta ta'u barbaaddu kamiin dura jalqabasiidha. Namooti hedduun wanta hedduu hin yaadani. Ta'iisaaf hin yaadani, ce'iisaaf hin yaadani. Sirriidha. Yaadiisullee gaariidha. Garuu wanta hedduu gaarii godhiisaan caalaa yaada hedduu kan nama biraatiif kan waan biraa gaarii godhiisaan caalaa
yaada ke gaari godisa duraansa yaada ifi qaddu yo gaari hingodin ilaalcha ifi qaddu yo gaari hingodin hareero fi oli qaddu yo gaari hingodini wonte gaari ati jettu ku martinuyu gaari ti ane isitti mudatu ndandan gammachun jireenna ke kessatti fudati saafi yof kessa keette ifi oli nagahi umini nageenni ala kessa keetti raggutu hindando hareero nda mootannu walitti qannu sirriida akka nutti dhagaamu hin gochisiisa fakkeenna nami tokko gaafa nu arrase aati namichi waan tokko hin baane tayoomile nama ta'uu hin dandeenye jedhe yoo nu arrase anan maachilake dhagguu hin barbaadu jettee gaafasiin sitti dubbatte yookaan gaafasiin sitti arrasite jechoonni namooti gara alaatti sitti darban sun hunna horatuu ka danda'u gaafati jala teette fudhatte sani male gaafasaan gara alaati sitti darbatan sanii mo'ate diinni guddichi si'i kasiin jedhe namoonni biraa ala kanaa diina hin qabduuf yookaan diinni waa hin jiraanneef odoon ta'ini isaan diinummaa isaanii keessi keeyya fudhate male diinummaa isaanii sirraa hunna horachuu hin danda'an wanti bara keetiif jireenna keerratti hunna horatee isi qabeessi gatteessisuu jiru jechoota nami walii dacha'anees hin jedhan jechoota biyyi walii dacha'anees hin jedhan jechoota isaan jedhan ati fudhatte inni lammaffaa ammoo jechoota ati fumaanu ifiin jettu jecha ati bara keerraa ifiin jettu dubbii ati bara keerraa ifiin jettu sirratti akka malee hunna qaba wanni hunna sirraa qabu inni jalqabaatiif tokko maan ennaani waa ati ifiin jettu. Karaa adda addaatiin wantoota hedduu yaaltata ta'uu danda'a fakkeenya gara barumsaatiillee yaalii wayii godhuu dandeetta gara hojiillee yaalii tokko tokko godhuu dandeetta karaa adda addaatiin yaalii godhuu dandeetta yaalii sani gaafa isaan sitti hin milkaa'in jireenya kee keessa gaafa isaan milkaa'uu dhabanuu ilaalchaatiif hiika qaddu adda addaatiif hiika qaddu gaafa bubbu'aa dhufu amma achi silaa hin danda'u dadhabeera tuhunniti tanuma jettee gaafatiif irra murteessaa deemtu wantooti sun sirratti gadi buusaa deeman haga ati deemuu dandeettu haga dhaggite haga ati socho'uu dandeettu haga silaa socho'isa kakka'umsa keessa horaate kakka'umsa horatiisaaf maaltu yoo qabaname. Keessa ifiitti kakka'umsa qabaatuu qaba keessi kee yoo kakka'umsa qabaatiin miilli kakka'umsa qabaachuu hin danda'u bakki miilli deemu bakka jalqaba yaadi deemu bakki yaadi deemu bakka waan silaa ta'ee isaa barbaadesanii ilaaluu danda'u ilaalchaa fi akkuma kana yaadi hojii isaaniitti walitti qabatame harkaa fi miila fudhanee deeman harkaa fi miilli addee isaan deemanu. Ilaaf ilaalcha addee isaan fudhatan warri lamaan kun yoo walitti hin maramin yookaan yoo walitti hin galin harkaa miilli waan tokko hojjetuu hin danda'an harkaa miilaaf hunda akka ta'u deensaa fi sochii fi wantoota kamiif hunda akka ta'u yaadaa fi ilaalchatti qoratte kanaadha inni kun ammoo ka dhufu ilaalchatti fi qadurratti akkuma isiniin jedhe kanaan duratti gadi aantummaan sammuu keeti keessa jirti ol ba'ummaan sammuu keeti keessa jirti wanni guddoon maaliidha jechootaati ifiin jettu fudhatamiisaati ifiin jettu diina ofii kateetu si. Yeroo gara manaatti galtee wantoota keetti yaaddu maan yaadda waa'ee kee gara mana keetti hin nagaltu maan jettee dubbatte ofirratti ani jetteetti yoo maqaa kee galfattee hin duuba waa'ee kee maan jedhaa jirta jireenya keerra maan jedhuu jirta akka waan tokko hin baanne fi himuu jirta akka kanaa wanna ta'e dhaqsi dhaqamu jiru maaniidha dura keetirraa maan yaaduu jirta yaadati yaaddu kun jireenya keerraa akka hunda qabu hagam hubatteetta yaad ilma namaarratti addee guddaa haa qabu beekamaadha addee guddaa akka na kenna jirtu sumaadha maan yaaduu jirta waa'ee jireenya keetti waa'ee ganama yoo hirribaa kaatu gulana deemtu namni tokko tokko akkuma alatti bareete guyyaa kan hundasaa sammuma fiitiinu jalqabumaa jibbee lafa kaa'a kanaafuu guyyaa fi jalqabumaa ganama fiitu waan balleessaafi haqa galgalaa jireenyu isaan fakkaatan jira eessa bobadde jennaan ganama hirribaa ka'ee jechoota inni ifiin jedhetti guyyaa keetti ifi amansichee ansaatii kanarratti akkana godhaa yeroo kanarratti akkana godhaa achiin duba kana godha jetteeti yaadaan gammachuu gara jireenya keetiitii fi humnoota gara keetti maccisiisuu kan dandeettu siidha yoo kana godhu hin dandeenye namoonni jechi isaan siin jedhanu sadarkaa lammaffaa malee sadarkaa tokkoffaati muti sadarkaan tokkoffaani jechoota atiif hin jettu sirratti kan humna qabu kana hundaan caalaa uumaa waa hunda danda'u. Waaqa gubbaa kanatti haga inni siin jedhee fi haga inni sii arga deemta irratti aanu ammoo fudhatiisi keeta kan malee humna qaba kanarratti aaneeti sadarkaan sadaffaani haalotaaf namootaarratti qabu yeroo hedduu garuu nuti ta waaqa sachi dhiinyee teenna sachi dhiinyee ta namootaatii fi ta haalaatti garagara. Ammoon jireenya keenya keessarratti wal makaa goona yaada waaqni yookiin hin beennu yaada ofii yennaa immoo foolii maratii isaan hin beennu yaadota nuti yeroo hedduu adda kennu yaada haalaatii fi yaada namaati namni ammoo akkuma isin jedhe wantoota dhagge qofa haasaa malee wantoota si keessa jiru beekeeti tana jedheeti waan si keessa jiru himuu hin danda'u kun sadarkaa jireenya keenya irratti sadarkaa sadaffaafi sadarkaa afuraffaati maaniin haalaa fi nami tokkoffaan maani kasi'uun lammaffaani si sadaffaadha. Namaaf haala akka ta'uu danda'a inni kun sadaffaaf afuraffaa akka jiru gaafa tokkoffaa irraa godhuu dandeettu kan warra lamaanii kun yeroo yoo hin kennini inni kun jireenya kee irratti haatisuu hin danda'u jireenya kee keessatti jireenya ofii waliigaliisa horachuu hin dandeettu diinni keetii.
tokkoffaan si umaadha. Jaalala gaari, hareero gaari, gaarummaa gaari, tokkummaa gaari if you only yoo hin uumin, if you only hareero yoo hin godhiin jireenyi keetoga. Keessattuu waan lama isinii kenna asirratti. Tokko galgala yeroo gara mana keetii galtee gara sireetti na seentu rafiisaaf yookaan ciisiisaaf carraadhumaa gaafa sii hafu wantoota ati yaaddu sun jireenya keerratti baay'ee murteessaadha. Sammuu kana hojii ati hojjechisiisaa bultu bireenat keessaa hojjechisaa bultu akka malee jireenya keerra humna qaba. Wanta ati yeroo dhumaatiif yaaddee bultu sun maaliidha? Rafiisaaf yookaan ciisiisaaf gara hirribaa seenisaaf yoo siyaattu jechoon atiif hin jettu haasoota atiif haasottu inni dhumaa sun sirra qaba. Lammaffaa isa ganamaa kana yeroo hirribaa kaatu ganamumaayyuu yoo ati waan hin teene yaadde guyyaan keetu akka waan hin teenetti sochoose. Ganami ati hirribaa kaatuu fi galgala irrattuu humna qaba. Kuni galgala kana akka hojjetaa buluuf eeyyama kennitee taha galgalaatii fi ganama kanammoo oolummaa sa'aatii 24 keessaa 12 fi oolummaa ati kennitu oolummaa ganamaati. Jireenya keessan keessatti bakka sanirra gammachuuf gaddallee akkuma kanammoo if jibbisaaf if jaalatisarra addees humtanu addee galgala lamaan kanarratti. Sa'aatii 6, sa'aatii 7, sa'aatii 9 karaa adda addaatii wanta adda addaa isii uumatu danda'ama. Garuu yeroo raftan yeroo ganama kaatan barraaqi keessanii fi galgalli keessan akka malee murteessa. Kana akka ifirratti gara jireenya keessanii irratti tokkummaa gaarii uumuu kan dandeettanu isin hareeroo keessanii waliin uumtanu. Namoonni karaa adda addaatiin bifa adda addaatiin deebii gara adda addaa nuu kennuu danda'an. Namni tokko ati akka waan tokko hin teene si jibbee si gateera jechuun namni hundinuu si jibbaa nama kamiifuu hin teetu jechuumatti. Kan dhaansaa walii galaatii misaafi. Addee tokkotti hin teene jechuun addee kamittuu hin teetu jechuumatti. Namni tokko haga keetii waan si hin beennee fi haga kee kanumaa haga kee kana dhanee si himanee fi haga kiyya kana jettee ati fi fudhatte malee haga keetii kanaa miti. Gama tokko akka hin teene si himaneeran jechuun gama kamiinuu hin teetu jechuumatti. Gami ati karaa adda addaatti hin deemtee bu'aa fiduu dandeetta. Ati amma achi ijjumaayyuu nama hin teetu ati waan tokkoof iyyuu hin teete dhannee addee tokko na si himane addee biratti amma waa hedduu teetu if argita. Haga keetii waa hin beekinii fi namni haga kee kana dhannee san mane haga sarratti fudhatin haga kee ka beeku si'ii fi si tokkoffaadha. Namni gaafa haga ifii beeku yoo namni akka malee jajalle homaatti hin dhaga'amu yoo namni akka malee gabbuuselle homaatti hin dhaga'amu. Maaf haga keetiif dandeettiin keetii si keessa qofa jirti. Kanaafuu jechoota alaa dhufaa odoo hin ta'in jechoota keessa keetii keessa jiranu hareeroo ifi waliin qaddu irratti jabeeffattee deemisaa fi waan godhuu qabdu hundasaa tolche. Mee gara gaaffii kanaatti isin haa deebisu. Yeroo kana isin ammaa kana waa'ee keessaa maal yaaduu jirtani? Mee yeroo tokko daqiiqaa tokkoof waan kana haa yaadnu. Ilaalcha nuu qabnu ifi keenya irratti jireenya keenya irratti humna qaba jenneerra. Baraka keessatti humna irra qabu keessaati waan sadiidha. Sadiin kana dubbatiisaan dura yeroo kana irratti miira akkamii sitti dhaga'amaa jira? Maan jettee ifitti himuu jirta? Maaliif akkana jettee himata? Sababa ati waan kana akkasa jettee fi maaliidha? Waan qoronaati sun si dhufiniiti ilaalcha ifii kennaa jirtu maaliidha? Waan mucaa ati jaallattu si dhiisee deemeef waan intalte ati jaallattu si dhiichee deemtee fi ilaalcha akkamii ifii kennuu jirta? Waan karaa hojiitiin milkaa'uu dhabdee fi sababa kana ilaalcha akkamii ifii kennuu jirta? Sababa gara jireenyaatiin silaa akka barbaadisii ta'uu dhabee fi sababa kana ilaalcha ifii kennuu maan jettee ifii kennuu jirta? Ilaalcha ifii kennitu fi yaada ifii kennitu sirraa waa humna qabuu fi hareeroo atammaatan ifii qabdu jechoota ati ifiin jedhaa jirtu maaliidha? Diina akkasitti jiru wantoota hin milkoonne isaa odoo hin ta'in jechoota ati ifiin jedhaa jirtu fudhatamii isaatii fi fudhachiisoo jirtu wantoota ati gara jireenya keessa akka yaa jirtu malee wantoota itti aanee fi wantoota hin ta'in eenyummaa keetis ibsisuu hin danda'u. Eenyummaa kee ibsuu kan danda'u si keessa kan jiru kana qofaadha. Hareeroo cimaa ifi olii horachuu gahaa barbaaddee jaaltummaa cimaa ifi waliin jaarsisuu qabda. Diinummaa ifii dhiisiiti jaaltummaa ifii ijaare. Diinummaa ifii achumatti dhiisiiti jaaltummaa ifii waliin ijaare. Maaf akkas naan jetta? Akkamiin diinummaa ifii irratti wantoota jiran muluu keessa akkamiin diinummaa irratti humna qabachuu kan danda'u akkamiin ifitti ayoo jettee na gaafatte? Tokkoffaan yeroo kamiyyuu ifii waliin ka'aa ooltu jalqabaa waaqaa hunda uume kana waliin. Yeroo kamiyyuu na walii oolii na waliin oolii odoo jedhu baatteelleeti sa'aatii 24 namni ati walii ooltu tokkoffaa waaqa. Ati na walii oolii jettullee na waliin oolii jettullee sa'aatii 24 kaas waliin jiru jalqaba kana. Lammaffaan jechoota achi namooti jedhanii caala sirriitti humna akka qabu yaada keetiidhaa jecha keetiidhaa si'iidhaa jedhee wanni gara keetti si deebise inni lammaffaan namatti walii ooltu si ifi walii oolta sadaffaadha namoonni akkamiin inni na jette namni
haga ati barbaadde deente nama san dhaggite walii oolte san qofa walii oolta malee sa'aatii 24 yaada kee keessa ooluu hin danda'u. Yaada kee keessa yeroo sa'aatii 24 walii oolu siif si tokkocha qofaadha waaqa hin gaditti. Yeroo rattu ati fi waliin jirtu. Yoo kaatee mana barumsaa deemtu ati fi waliin jirtu. Yoo deentee rattu illee ati fi waliin jirtu. Yoo nyaattu illee fi waliin jirtu. Barbaadde deente nama waliin makantee nami akaasoof carraa kennite karaa adda addaatiin haga yeroo muraasaa yoo deente malee sa'aatii 24 namni fi waliin jiru siidha. Sa'aatii barbaadde muraasa namoota ta'e waliin jirta malee harki guddaan sa'aatii 24 haa waliin jirtu siidha. Namni wayii dhufee yoo si walii haasoo'e yookiin sa'aatii tokko. Yookiin sa'aatii lama yookaan malee guddate sa'aatii 4 sunillee achi hunduma malee namni biraa sunillee akkaataa fedha kee irratti hundaa'ee karaa adda addaatiin dhufuu danda'a. Garuu namni sun egaa deemeen duubaallee ati fooliin jirta. Fakkeenya biiroo tokko deemtee nama tokko walii haasofte jecha tokkoo lamaa sadii 4 sa'aatii tokkoo lama illee ta'uu haasoo danda'a. Egaa nama kana walii haasottanee fixattanee duuba yoo galte enooliin jirta. Ifi waliin jirta enooli haasoo adeemte ifi walii haasofte yoo nama kanallee waliin nama biraa waliillee wal geegessee namni sun haga mana keetiillee si dhaqqabse egaa si dhaqqabse duuba gara mana keetii dhuftee yoo namoota waliillee nyaata kee nyaattee buna jiruullee dhugdee gara hirribaa deemtuyyuu namuma kana nama waliin oode bakka tokko raftaneetuyyuu oduma nama kana waliin jirtu ati ifi waliin jirta oduma nama walii haasoo jirtu ati ifi waliin jirta namni oduma nama walii haasoo ta'eef waliin jira namni oduma nama biraan jiraatinillee waliin jira kanaaf wanni ati yaadde sirraa humna qabaate kanaaf diinummaan guddichi kan sirratti ta'uu danda'e yaada ati yaadde waan asiin jedheef sitti sa'aatii 24 walii waan jirtuuf wanni sirraa humna qabamoo waa ati walii ooltu namni sadaffaa si waliin jira. Deentee dhaggite yookaan dhufee innaa si dhagge sulle sa'aatii 24 odoon ta'in sa'aatii 24 keessaati haga muraasa si waliin jira kanaaf yaadi keetti bara kenna humna guddaan sirraa waan qabuu fi ifi walii hariiroo gaarii horame ifi walii hariiroo gaarii godhatiisaaf maan godhuu qabde. Tokkoffaa yaada gaarii yaadde maafi gochi gaarii yaada gaarii irraa waan ta'eef yaada gaarii fi yaadde jireenya kee irraa yaada gaarii yaadde wantoota kaleetti anee wantoota amma achi gootu kamiyyuu oduma beettu odoote aanillee odoote odoo dhabatanillee yaada gaarii yaadde eenyuuf ifiif yaada gaarii qabe namni gaafa ifi jaalate nama biraa jaalata namni ifiif yaada gaarii gaafa qabaate nama biraatiif yaada gaarii qabata namni gaafa ifi kabaje nama biraa kabaja namni kabaja fi hin qabne nama biraa kabajuu hin danda'u namni yaada gaarii fi hin qabaanne nama biraatiif yaada gaarii qabachuu hin danda'u namni ifiif bakka hin qabaanne nama biraatiif bakka qabachuu hin danda'u kanaafu diinummaa ifi waliin qabde dhiisiiti jaaltummaa ifi waliin jirtu hariiroo kee ittiin cimsiiti namoota biraallee ta'e. Viidiyoo guyyaa dhaarraa waa hedduu akka barattan shakkii hin qabu viidiyoo kana namoota biraallee akka isin dhaqqabsiitan ammas irra deebi'ee isin gaafadha. Viidiyoo kana keessatti diinummaa ifiirraan caalaa jaaltummaa ifiirratti deebisiiti irra cimsii hojjadhu viidiyoo jedhu irratti ilaalaa turre waan kana keessa gaaffii wanti isinitti eelloo jiraate viidiyoo biraallee mata duree biraallee akka isin hojjan yoo barbaadane. As jalatti ibsuu hin dandeettani akka qophii xumura kennaa waan waliin turtaniif guddisnee isin galateeffannaa turtii gaarii.